Laata barri baranaa akkam akkam jedha. Ta baraatu nu dibdee jirti. Maali boo barri baranaa kun hedduu takka na dhibe. Daa bara kanaa deemee barachuun qaba. Siyaaraan babaakka, siyaaraan isteeppaa, wanti nuti feenus jimaa fi sijaaraa. Yaa Rabbi gaa ati har'a nama sijaaraa qabu nutti fidi. Ama nagaa. Haa nagaa ibroo keenya. Yes. Nagaa taa'i. Isaan kan na ajaa'ibsiisu bara akkanaa kanaan akkas teessee wacii dira kana baaftee teessee lulluqatta. Saaba kiyya ati bara ammaa jetta lulluuqqata argannaan taa'i hororodhu na wajjin. Nuti nama ammas sijaaraa fi dhugaatii waan akka araqee qabu bichaa keessummeessina saaba yeroo lulluuqqatuu feete kottu hororodhu taa'i. Anta baraa dhibdeetiin da'u baraa barbaada deemaa ati teessee akkana naan jette. Sultaanaan saaba kiyya dabri na gubbaa nuti qulfiin akkanaa duraanuu nun bantu. Hororataa Waa bichaa sirriin jirtu si haa qajeelchu. Cubbuutu saare sirraa dhugaa awwaale nurraa afaan wallaallee baraa. Yaa'uu bara baranaa kana barana dhibe way guudii way guudii way guudii. Nagaa saahib jirta. Garuu maal xiqqoo si gaddisiisee si dhaabbachiisa. Awwa bara baranaa kana dhibe baraan maraatee namaan maraatee addaan hin beeknan. Bara baranaa akka geengoo nama maratu jira. Awwa saahib waan natti himtu si mancaa kanaan hin ciree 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 lafa sii tuuraati. Deemee saahiba hin barbaanne barbaanne. Awwa si saahiba. Awwa silaa ammoo bara sana barumsa hin barbaadu jira. Awwa silaa bara sana argee akkatti hin ciree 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 lafa tuuraan hin jiru. Awwa saahiba kiyya bara baranaa barnu dhibe ati kiyya sin dhibne garuu. Boo maal na dhibanii ciraan siin jee barri barra gaanu hundi afaan wallaalchisee jira. Amma ati isa barbaadee deemtu isa Isaan barbaadee. barbaadee deemu jiraan jee silaa. Deem gaa hojii barbaanna. Anillee isa barbaadee deemtu jira. Jaalala waaqayyaan jalanne rabbumaatu toosee bane onne hiikko malee taatumaan argifanne. Barri baranaa kun ammoo ajaa'iba baasa qaba amma. Wanni na ajaa'ibu keessa barri inumaa hammaatee hammaateeti namaa fi barri wal dhabaa jira waan ajaa'ibaa. Maaliif? Barri hammaatee jira akka duraan illee jijjiiramee jira. Zabana duraanii gaa roobnis ol hin qabu. Wanni marti badde wanni namni facaafatu marti badde aboodis barri baranaa kun ajaa'iba qaba. Hawaasni waama jiru laalaa keessa deeme gizee laalu hawaasni inumaa waama rakkina bara haasa. Ajaa'iba. Way baran way baran barbareen taatu baddee maal boo. Eessa yaa jirta? Awwa baraan obboleessa keenya. Tabara wanni an garee kun tanaan dhaabbadhee kophaa kiyyaasaa jiru waama baraa kana. Baroo barbaade baroo san barbaade yaa turan osoo. Bara mancaa kana eessaa deemtanii? Isaan jiru ana. Akkatti hin ciruu ni deemaa siin jee silaa baruma sana argee. Baraan ciruudha moo? Ciruu ni hin deemaa Mee xiqqoo isin gorsu waan inni xiqqoo beekumsa xiqqoo qaburra. Akkam seetan bara namni dalagatiin baraan wal lolaa beekta. Namni dalagate immoo baraan walii gala kanaafuu yoo gajjattanii dalagatan baraa wal hin dhabdan. Namni dalagate yoomiyyuu baraa walii gala malee baraa wal hin lolu. Bara dalaynee dalaynee hifannee bakka ifira himnee barumsa nu ciru ana. Akkanaa miti silaa xiqqoo tasgabbaa. Laa saahiba kiyya akkam seetanii beektanii? Laa namni dalagatee baraa walii gala ammallee namni hin dalagatiin baraa wal lola. Kana jechuun odoo gartee sirrii gajjattanii dalagattanii baraa walii galtan jechuudha. Oomisha achirraa galchitaniin bakka daldalaa fi waan adda addaa hojjettanii jirtan. Kanaafuu tasgabbaadhaatii dalagadhaa gajjaadhaatii baraa waliin lolina. Kanaa isin Faayidaa saahiba barbaanna. kiyya warra dalagatee bara kasama baay'ee. Kanaafuu gajjaa dalagadhaadha. Nu garsuu kee galatoomi haa. Bakka waan gartee gosa sanarraa fudhattanii galatoomaa. Galatoomi galatoomi. Ayyee taa'ee. Bilbilli jaalala onnee ani yaadaan si bilbilee. Way barana way baran aboo tabara kanaan na yaachise haadha mana kiyyaa tabara kanaan na yaachise mee si biraanoo akkam. Yaa abbaa mana kiyyaa tabaraa si yaachisini. Barri baranaa waan jiru baraan burguggee gajjaanii dhuma dabarsanii tanaa yaayu. Jetteere. Jee abbaa mana kiyyaa. Ayyaadha mana kiyyaa eega jettee fuugaa waan gaariidha. Tabaraa kun bara inumaa barii baranaa kun faan hedduu takka yaa na yaachisaa jira beekta. Narraatti yaadii yaa abbaa manaa. Hayyee eega jettee fuu yaada baraa ifirraa hin dhiisa. Yaadni bara inumaa waan ajaa'ibaa siimu barri baranaa kun hayyee akka ati jettee fuugaa gad jedhaniituma dabarsan bara fuuggee malee barri baranaa kun hedduu takka na yaachisaa jira. Tanaatti yaadiin gajjaanii dhuma dabarsan gaariidha. Haadha mana kiyyaa akkuma teetti baraa fuuggee gad jedhanii dabarsanii garuu tabara kana tabara baranaa kun akka dhiiga ilkee natti taate dhiiga ilkee garii tufanii garii liqimsanii beektaa haadha mana kiyyaa. Akkasuma taate hayyee egaa egaa ati na gorsiteefuu if duba deebi'eetiin jira mee. Narraa si yaachisin abbaa mana kiyyaa tabaraa. Ayyee gaggeetiin gaa ooyiruus lallaalee dhufa. Ayyee lallaale qottaa. Ayyee jiraadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota keenya. Egaa an wirtuu bashannanaa shawaa isin dhufeetiin jira. Ammaan tana jireenya jiru kana keessatti manguddoo lubbuu qabdu waan dhabneef anummaan kun manguddoo ta'eetiin isin kofalchiisuu qaba. Na laala. Egaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Isiniin jannaga. Egaa aniin kun abbaa keessanii abbaan keessan isin kofalchiisee isin bashannansiisuu dhufe. Akkas egaa har'aan tana isinii dhufee jira. Manguddoo lubbuu qabdu yookaan manguddoo eegalee manguddoo waa barsiistuu fi waa bashannansiistuudha. Isinii dhuftee jirti waa hedduu irraa baradhaa isin haa bashannansiisanii isiniin jennaa chawu isinii chawu. Ayaa waa ammallee an abbaan keessa wayin isinii dhaammadhu. An abbaan keessa wayin isinii dhaammadha. Wirtuu bashannanaa shaw hajawu irra barreessa sabiskiraayib godha biran darbinaa isin hundinuu isiniin jenna an abbaan keessan isiniin kofalchiisaa isiniin bashannansiisa an laal waa hunda isiniif qabadhee san dhufa wirtuu bashannanaa shaw hajawu irra barreessa sabiskiraayib godha ana manguddicha daawwadha.